Allahu yaa Rabbii jabaa badiirraa na tiisee diliitiyya hedduu sanirra anna qulqulleessi. Hojii kheyri qabdu qofa meena hojjechiise jaalala tanteetiin barbaada ofiin na dhiyeesse. Allahu yaa Rabbii jabaa badiirraa na tiisee diliitiyya hedduu sanirra anna qulqulleessi. Hojii kheyri qabdu qofa meena hojjechiise jaalala tanteetiin barbaada ofiin na dhiyeesse. Diliin xiyya hedduudha toltuu takka ni maddu rahmata kan kee malee humaa takka nabdaddu karaa nabiyyi irrattis akkaan hin jabaaddu tan dabartee naaf dhiisime wilii badiin hojjedhu. Yaa Rabbii ko jireenyi kan ko si baqachuun ni naa tolte karaa dhugaadha na agarsiise ibsi jiruutu naafate sunnaa rasuula laffisu kootiin lubbuun miidhamtee jirti. Anda ifa si baqadheera meena jalaan didinnate. Karaa sirrii irratti na qajeelchi jiruutu tan hafte na bareechi. Keessa qalbiitii na tolchi islaamummaan oolchi na bulchi. Karaa sirrii irratti na qajeelchi jiruutu tan hafte na bareechi. Keessa qalbiitii na tolchi islaamummaan oolchi na bulchi. Al-Ghafuur summa qofaa kan hin abdadhe si gabbaruudhaaf humna tantoo jabeeffadhe du'aa'ii godhe araara sirraa kajeelladhe quraana fadiisaan buluuf mudhii tiyya hidhadhe. Wilii badii hojjechuun dhugaa naafuu hin taatu. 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 Hin taatu anaaf, hin taatu anaafi. Rabbii kiyya kadhachuun ifadhu. Rabbii kiyya irraan fagaadhu. Rabbii kiyya malee hin qabadhu. Rabbii kiyya wal dhabin jiraadhu. Allahu yaa Rabbii jabaa badiirraa na dhiisee diliitiyya hedduu sanirra anna qulqulleesse. Hojii kheyri qabdu qofa meena hojjechiise jaalala tanteetiin barbaada ofiin na dhiyeesse. Allahu yaa Rabbii jabaa badiirraa na tiisee diliitiyya hedduu sanirra anna qulqulleesse. Hojii kheyri qabdu qofa meena hojjechiise jaalala tanteetiin barbaada ofiin na dhiyeesse. Diliin xiyya hedduudha toltuu takka ni maddu rahmata kan kee malee humaa takka nabdaddu karaa nabiyyi irrattis akkaan hin jabaadhu. Tan dabartee naaf dhiisime wilii badiin hojjedhu. Yaa Rabbii ko jireenyi kan ko si baqachuun ni naa tolte karaa dhugaadha na agarsiise ibsi jiruutu naafate sunnaa rasuula laffisu kootiin lubbuun miidhamtee jirti. Anda ifa si baqadheera meena jalaan didinnate. Karaa sirrii irratti na qajeelchi jiruutu tan hafte na bareechi. Keessa qalbii tiyya na tolchi, islaamummaan oolchi na bulchi. Karaa sirrii irratti na qajeelchi, jiruutu tan hafte na bareechi. Keessa qalbii tiyya na tolchi, islaamummaan oolchi na bulchi. Al-Ghafuur summa qofaa kan hin abdadhe, si gabbaruudhaaf humna tantoo jabeeffadhe, du'aa'ii godhe araara sirraa kajeelladhe, qurana fadiisaan buluuf mudhii tiyya hidhadhe. Wilii badii hojjechuun dhugaana naafuu hin taatu. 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 Hin taatu anaaf, hin taatu anaafi. Rabbii kiyya kadhachuun ifadhu, Rabbii kiyya irraan fagaadhu, Rabbii kiyya malee hin qabadhu, Rabbii kiyya wal dhabin jiraadhu, Rabbii kiyya kadhachuun ifadhu, Rabbii kiyya irraan fagaadhu, Rabbii kiyya malee hin qabadhu, Rabbii kiyya wal dhabin jiraadhu.